namni liqiin irra jirtu kan liqii san galchuu dadhabe ergamaa rabbii irra salawaata haa heddummeessu akka rabbiin isarraa galchuuf. namni yaanni itti jiru kan yaanni isaa itti heddummaate itti ulfaate ergamaa rabbii irra salawaata heddummeessi akka rabbiin si furuuf. namni diliin itti heddummaatee diliin tarkaanfachuu isa dhorkite ergamaa rabbii irratti salawaata heddummeessi akka rabbiin siif araaramu. maali ragaan kee yoo naan jettan gurbaa tokko ergamaa rabbiitti dhufee yaa ergamaa kiyya ani zikrii tiyya tokko afuraffaa sirratti salawaata buusaa jeen. ergamaan rabbii tolchite ammoo yoo sanirra idaate irra siif caalaa jeen. haa ergamaa kiyya zikrii tiyyarraa cinaa sirratti salawaata buusaa jeen. ergamaan rabbii tolchite ammoo yoo sanirra idaate irra siif caalaa jeen. haa ergamaa kiyya zikrii tiyya cufa sumarratti salawaata buusaa jeen. duba ergamaan rabbii hoggusan diliin teesiif araaramti liqiin teessirraa kafalamti yaada hundarraa hafuura fudhattaa jeen. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. nutis kanaa wal qabsiisnee seenaa gurbaa rasuula irratti salawaata buusee rabbiin deemii isaa irraa kafale seenaa dhugaa takka isiniif himuu barbaanne hanga dhuma viidiyoo nu wajjin tura. namtichi kun liqii nama hedduu irraa liqeeffatee liqiin namaa irratti wal geesse. namni isaaf liqeesse hundi isa gaafachuu eegale. namni isa gaafachuu heddummeesse akka liqii deebisuuf. garuu inni liqiin namaa hedduu waan irra jirtuuf deebisuu hin dandeenye. duuba yeroo filannoo dhabu murtee takka murteesse. isiinis gurbaa tujjaaraa tokko bira dhaqee diinaara 500 irraa liqeeffachuudha. diinaarri 500 liqii isarra jirtu hunda kafalti. kun waggaa liqeessuuf booda yeruma san gaafate yoom naaf kafalta liqii kana jeen. guyyaa akkanaa ja'anii wal ta'anii adda deemu. maallaqa irraa fudhatee deemee liqii isaa hunda irraa kafalee maallaqni hundi harkaa dhumee haalli isaa daran itti hammaate. jidduma kana guyyaan gahe guyyaan liqii gurbaa tujjaartichaa itti deebisu. gurbaan abbaan maallaqaa dhufee gaafate. ha maallaqa liqeeffate kun akkana jeen. wallaahi waan takka hin qabu. waan takka irraa naanaaf ni maallaqa sanirraa jeen. gurbaan tujjaaraa kun waggaa akkana ja'uun firraa dubbii gama mana murtii geesse. manni murtii isa yaame. maaliif hin kafallee liqii gurbaa kanaa je'ee gaafate. ani wallaahi waan takka hin qabu kanumaafii jee. duuba manni murtii akka inni hidhamu murtii itti kenne hanga liqii gurbaa kanaa kafaletti. gurbaanis eega hidhamuu nan murteessite hanga borutti naaf obsi galeetii warraa fi ilmaan kiyyatti dhaammadhee haala kiyyas itti himee san booda boru deebi'a akkan deebi'us waaduun siif galaa jeen. abbaan murtii gama isaa millatee akkana jeen. akka hidhamtu sin murteesseetin jira. maaltu na beeksisa akka ati boru deebitu eenyutu waasiisiif ta'a jeen. gurbaan usee callisee xiqqootti yaadee waasiin kiyya rasuula rabbiiti sallallahu alaihi wasallam jeen. yoon ani boru sa'aati jettetti dhufuu baadhe ragaa natti bahi ani ummata Muhammad irraa himti jeen. namni liqiin irra jirtu kan liqii san galchuu dadhabe ergamaa rabbii irra salawaata heddummeessu akka rabbiin isarraa galchuuf. namni yaanni itti jiru kan yaanni isaa itti heddummaate itti ulfaate ergamaa rabbii irra salawaata heddummeessu akka rabbiin si jaartii isaatti hime. namni diliin itti heddummaatee diliin tarkaanfachuu isa dhorku ergamaa rabbii irra salawaata heddummeessu jaartiin rabbiin siif waasii kee rasuulaa maali ragaan kee yoo naan jettan gurbaa tokko ergamaa rabbiitti dhufee yaa ergamaa kiyya ani zikrii tiyya tokko afuraffaa sirratti salawaata buusaa jeen. ergamaan rabbii tolchite ammoo yoo sanirra idaate irra siif caalaa jeen. yaa ergamaa kiyya zikrii tiyyarraa cinaa sirratti salawaata buusaa jeen. ergamaan rabbii tolchite ammoo yoo sanirra idaate irra siif caalaa jeen. yaa ergamaa kiyya zikrii tiyya cufa sumarratti salawaata buusaa jeen. duba ergamaan rabbii hoggusan diliin teessiif araaramu akkana jeen. teessirraa kafalamti galiyaada hundaarraa hafuura furkaana abaluu dhaqe ergamaan rabbii sirra salaammata. nutis kanaa wal qabsiisnee seenaa gurbaa rasuula irratti salawaata buusee rabbiin deemii isaa irraa kafale seenaa dhugaa takka isiniif himuu barbaanne hanga dhuma viidiyoo nu wajjin tura. ati ergamaa rabbii irratti halkan hunda salawaata nama hedduu irraa liqeeffatee ammoo halkan idaa kana irratti wal geesse. namni isaaf liqeesse hundi isa gaafachuu garuu nabiyyiin namni isa gaafachuu heddummeesse akka liqii deebisee
garuu inni liqiin namaa hedduu waan irra jirtuuf deebisuu hin dandeenye. Duuba yeroo filannoo dhabu gurbaan kun boo'ee isiinis gurbaa tijaaraa baasee irra diinaara 500 irraa liqii tanaan kafali. Diinaarri 500 maallaqa isaa irraa immoo diinaara 250 kannee fi gammachiisee booda yeruma san gaafate. Gurbaan maallaqa fudhatee gama mana murtii deeme. Guyyaa akkanaa gaachi gahu abbaan murtii fiigaa afaan bilee wallaahi ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam manaamaan harki sababaa halkeetii sababaa barakaa teetiitiin idduma kana guyyaan gahe akkana naan jedhe yoo gurbaa kanarraa liqii isaa kana kafalte guyyaa qiyaamatii dhufeedhaaf jeen maallaqa liqeeffate baasee jeen kanneef wallaahi waan isaanumaa kanarra jiru gurbaan liqii irraa qabus ni maallaqa sanirraa jeen wallaahi sababaa keetii jaaramaa rabbii manaamaan halke yoo gurbaa kana dhiifama goote guyyaa qiyaamaatti isa yaame maaliif goonaa liqii gurbaa kanaa jee diinaara 500 ani wallaahi waan ta'eef qabu Allahu akbar Allahu akbar. Dua manni murtii akka obboleeyyan islaamaa gurbaan kunii diinaa galchii gurbaa kana jiru manarraa bahe gurbaan seega hidhamoo namni hin teessite sababaa salawaata ergamaa rabbiiti galeetu warraa fi ilmaan kiyyatti dhaammadhe haala ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana jedha وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة نبيا قيامة أكنت لياتو نما أكثر صلوات ربي بيادي إرجماسين يا رسول الله عليه وسلم صلوات إرجما ربي صلى الله عليه وسلم برسات أخلاق في مقدار سكنت أن عيدك محمد الراهيم اللهم صل وسلم صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على نبيك تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحاجات وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم وأنت الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه صلى الله عليه وسلم الله سجئين نمني لكن إذا تخليكي سنجلك يا رسول إرجما ربي صلى الله عليه وسلم أكربين سراجلتو نمني يعني تجرو خيان نساء تهدم مرة إترقفات إرجما ربي صلوات حزب الواتر أكربين سفير namni diinni heddummaatee diinala akkamatti isa dhooqu ergamaa rabbii irratti salawaata heddummeessa akka rabbiin siif araaramu maali ragaa yoo naan jettan gurbaa bisoo ergamaa rabbiitti dhufe yaa ergamaa kiyya ani zikrii kiyya gaafa afuraffaa sirratti salawaata buusaa jeen ergamaa rabbii tolchite ammoo yoo sanirra ilaalee irra siif caalaa jeen ganamni huddaa ergamaa kiyya zikrii kiyya irraa cinaa sirratti salawaata buusaa jeen salaamata ergamaa rabbii tolchite ammoo yoo sanirra ilaalee irra siif caalaa jeen haa ergamaa kiyya zikrii kiyya cufa akkanatti salawaata yoo san jee akkana jettaan ati ergamaa rabbii irratti halkan keessi salawaata